ما اسمع وانا ما كسيت ايت jechuunko yaa waan kamiyyuu argaar taamire dhimma ayiluutiin kan wal qabate jechuudha. Maaltu ta'e ayiluu wajjin hin xumurre solvi godha isisterii nana soofsiise dheetti naan ture. Ani sisuman si haasofsiise dheeni. Maalidha isister natti mal. Jechuun waan kamiyyuu argiteerta garummaa anaaf ayiluun nama waliif uumame mitisi waliifis hin uumamnu kana booddesi kanaafiyyuu ayiluu akkanarraa dhooggitu kanan si waan. Ayiluu? Jechuun bakka ani kana booddee hojii koo arrafee jiraachuu hojjechuu barbaada. Hin beektu hojii koo kabajaa akkamii akkan qabu hojii koo akkam akkan jaalladhu. Kanaafiyyuu immoo isaaf sababa isaaniitiif jedhee hojii koo dhabuun barbaadu. Kanaafiyyuu ayiluun irraa dhoorgi. Ani kana booddee bakka namni jechuun natti fakkaatee ture waan naaf ta'u natti fakkaatee ture. Dhugumaan bakka fuulduras abbaa manaa koo taa'ee ni yaadaa ture. Garuu wanta ta'u miti kun kanaafiyyuu kana akka na deeggartu kan. Yommuu na deeggarte dhimma abdii qaba garuu. Aras hin deeggar. Kanaafiyyuu amma maal sin jedhe inni faa bakka hojii? Inni fee bakka hojiillee inni faa bakka hin bilbilasi kanaafiyyuu narraa dhoggi bakka itti meera bakka kana booddee ta'uu dheeniira. Maaliif argaarta namni kaleessa ishee dhiisee dhufee borumuu maaliidhaan abdii godhachuu danda'a. Namni kun nan dhiisoo dhimaadhaan ofitti abdii horadhee taa'uu danda'a. Sirumas immoo isheen akka jaallattu wallullee nammoo natti nimni gaafa duraas immoo natti nimni akka jaalallee qabus kana duras qabus natti nimni wantuma kamiyyuus maquma ishee natti dhaayeen beeku garuu immoo isheen wallullee malee adda hin baane jechaa jirti. Kanaafuu yoo danda'ame isaan lama walitti deebisee ana garuu immoo jireenya kan keessaa bakka akkana biraan geenye itti meera isaa baay'ee bakka hojii dhufaa waardiyoota jeeqaa kanaafiyyuu immoo yoo kan danda'amu ta'e hin dandeessas immoo gorsiiti narraa akka fagaatu godhe. Rakkoon qabu anatu waan akkasii keessa si galche dhiifamashi. Lakkee homaa wantuma keessa nagashitee hin qabdu anis natti fakkaatee itti galee garuu immoo waan ta'u miti isuma dhuga. Na sirreessa. Amma buna bareeda isaa si yaadu. Tolesh. Harka fuunee akkam jirtu hordoftoota keenya nagaa keessanii bakka jirtanitti nageenya kan haa ta'u akkam jirtu suni nagaa godha. Egaa gaarras immoo deebi'ee dhufee jira. Garuu naannoo kana baay'ee miidhaan keessa jirus wanti hundi ulfaataadha. Jechuun akka sadii wanta ibsachuu danda'u miti. Wanta hundumayyuu argaartu waan ta'eefiyyuu bakka garuu mitas gabbaayyaa soodhaaf yaala. Jechuun kan irratti dubbadheen ture waan ta'eefiyyuu wanta kan gurgurratti bitaananii wanta abdiin kuttachiisu hin jiru. Miti gaarra kana miti kana dura wantoota baay'ee darbeen as ga'e. Kun anaaf yamsanii miti bakka waan hin darbe deeman yaada. Wanti hin darbamne hin jiru. Wanta kamiyyuu nan darba. Nan darba isuma dhugaan sun hin jedha. Nama akkasittis jechuun kun nama akkasitti abdii kutatu miti. Abdiin kutatu gamuyyuu wanta kamiyyuu taanaan yoo kan ta'u ta'e hin ta'a jedhee dubbadheen ture kana duras yoo mul'achii hin ta'u ta'es immoo wanta kamiyyuu karaa nagaan keessaa baanaa jechuudha. Akkuma argitanii viidiyoo yeroo darbe irratti guutuu ayiluuni suuqa naa gadhii ture. Kanaaf sheedii kan dura jaallee turre garuu walitti dhufeenyi keenya dhaabbateera. Waan akkasii inni kan natti taasise garuu wantichi akkas miti. Akkuma argitanii ani namni jireenya galeessa jechuun namni kaleessa nama dhiisee dhufee har'a sana maalitti beekamu maal nama ofitti jechuun maal amanuu hin danda'a. Namni kaleessa ishee dhiisee har'a nan dhiisuu dhimma amanuu danda'a. Jechuun akkamitti godhachuu danda'a. Sanumaaf kan jedheeni ani ayiluun jireenya koo keessa akka bu'uun barbaada. Kana booddee sirumayyuu guutuu akka gara jireenya koo dhufuun barbaadu jechuun koo bakka kana booddee egaa ani jireenya namaas jeequun barbaadu. Kana duras immoo wanta hin beekne fidha malee jechuun utuu hin beekne wanta kanatti hin galu garuu wanta kana irratti hin beeku akkuma jaalallee kana dura qabu anis hin gaafannee innis immoo natti hin qabaatu ture natti illee hin himne. Sanumaaf ani duruma isinitti hin ture jireenya namaan jeequ dhugumaanii isheen jireenyi kun dhugaa kan isaan dabarsan kun dhugaa erga ta'ee fi nan dhiisaa jedheen ture. Sanumaaf immoo nama booddee kana guutuun hin dhufa waan jiru kamiyyuutti nama guutuun kana booddee ayiluu akkanarraa dhuguu jechuudha. Bakka jireenya koo keessa guutuun guuttaa ba'u jechuun kan anaaf jedhe gaa'ela waaqatu namaaf kenna. Kanaafuu kan anaaf jedhe waaqni immoo hunduma keenya barreeffameera waan ta'eef kan anaaf barreeffame inuma dhufa. Sanumaaf fedheeni ani amman booddeetti ayiluu kana itti fufuun barbaadu egaa maaliif isheenis argaa jirtu anis shamaradha isheenis shamaradha garuu namni kun yeroo miidhamu dhaabbadhe ilaaluun barbaadani akkuma argitanii naadhiisi isa malee jiraachuu hin danda'u waggaa dheeraa wajjin dabarsine
Kanaafuu haga isaan waggaa dheeraa waliin warroonni waliin dabarsan kuni haga adda ba'anii ta'anii kan waggaaleen kun waan ta'eef yoon ani keessaa bahe bakka murtoon kun isuma kanadha. Isuma dhugaan hin jedha bakka kana booddeen gaa innis arrafee jireenya isaa jiraatu anis immoo jireenya isaa keessaa nan ba'aa fi already itti fufa jireenyi hojiin qaba nan hojjetadha. Yaa immoo wanti dhufu kamiifiyyuu immoo waaqatu beeka anaafis kan jedhu waaqni fida waan ta'eefiyyuu akka sanitti immoo obsumaan jechuun isuma dhugaan hin jedha gaafa yeroo duraa gizeenitti seenu maaliif jechuun bakka huntaa nyaafta wanti kun jedhidha kan itti seeni garuu immoo waaqnis immoo jaallata utuu kana caalaa immoo utuu kana caalaa karaa dheeraa deemnee irra ta'eeti miidhamuu hin danda'a jechuun asitti jechuudha utuma agasiin fagaatiin asitti dhaabbachuun isaa naaf gaariidha maaliif agas mara wanti nutti miidhamu miti yeroodhaan baruun koo waan gaariidha baay'ee waan bakka kana hidhee wanta dhimmu miti kanaafiyyuu kana booddeettanii haayiluuni jireenya keessatti arguun barbaadu haa jiraatanii jireenya isaanii jeequ nagaan haa jiraatan isaan lachuu yoommoo wanta kamiyyuu wanta uumamu hundumayyuu hin argitu ammaaf garuu kuni uumaa anaaf fudhataman qabu haayiluuni akkasis hin godhe dheeyyaanneeni kana booddee immoo akka kanatti itti fufuun barbaadu bakka haa jiraatan jireenya isaanii haa jiraatanii ani nama adda baasuun barbaadu erga isaan immoo isuma dhugaasi erga isaan immoo bakka innis taanaan isheenis taanaan akka barbaades yoo ta'u nama waggaa dheeraa waliin dabarseedha akka isheen natti himtetti waggaa dheeraadha waggaa dheeraadhaaf jaalallee turanii ishees taanaan waggaa ishee kan isa faana dabarsite jechuun umuriin duubatti hin deebi'u kanaafiyyuu immoo isa umurii sana inni deebisuuf hin danda'u kana booddee immoo bakka yaada kootti kana booddee haayiluun akkana bira ga'uun barbaadu guutumaan guutuutti jireenya ofii sanaaf haa ba'u guutuun hin dhufa waan jiru kamiyyuu ittan hima yoo kanarraa dhoggutee narraa dhoggaa jechuun bakka kana booddee hin barbaadu kanumadha dubbiin koo maaliif bakka ba'uun qabaan jireenya isaanii keessa jireenya isaan jeequun barbaadu kanumarra isaanis ta'ee ofii koos miidhurraa yoon ofuma qophaa kootti keessaa ba'ee nagaadhaan hojii koo hojjetadhe maaliif ani hojii hin qaba yeroo kanatti jechuun wanti bakka yeroo koo balleessuun barbaadu yeroo kootti fayyadamuun barbaada waan ta'eefiyyuu kana booddeedhaan haayiluu faana wanta akkasii sana hin barbaadu waan ta'eefiyyuu warroonni immoo jajjabeessaa turtan isuma dhugaa yaada naaf kennaa turtan warroonni koominti nu barreessaa turtan hundumti keessan guddaa galatoomaadha dhugaa baay'een sin jaalladha baay'een sin kabajaa yaada keessa illee nan fudhadha garuu immoo kun murtoo koodha homaa gochuu hin danda'u argaartu waan ta'eefiyyuu waan jiru kamiyyuu moonitis taanaan bakka anaaf kan maru jechuun ani kanan murteeffadhee fi murtoon bakka karaa dhumti nu baasu ani jidduu isaanii keessaa ba'uudha waan ta'eefiyyuu homaa wanti gochuu danda'u hin jiru wanti kamiyyuu yaaleera inta adeeman yaadaa ture garuu immoo kana booddee immoo wanti ta'u nutti hin fakkaatu ana haga barbaannettis wanta kamiyyuu yoo ta'e homaa wanti godhamu hin jiru waan ta'eefiyyuu kanumarra mootu adda baanee innis taanaan na jiraatu waan ta'eefiyyuu kana booddee ani wantoota akkasiitiin hin dhufu bakka umaanaaf jechuun umaanaaf laachaa hin jiru maaliif bakka yoon immoo inni arra ishee dhiisee dhufee borumuna dhiisaa laata jechuun yaadumti keessaniyyuu immoo baay'ee si dhibbisa jechuudha gaafa yaaddu wanti kun jechuun utuu kana aduun atti leera ta'eetiin ana akkasitti jaalallee hin qaban ture garuu immoo adda baan utuu dura na hubachiisee ta'anis nan hubadhaa hin ture garuu immoo sinumayyuu waanuma akkasiyyuu natti hin himne homaa waanuma jaalallee qabuyyuu natti hin himne akka argitanitti isheen immoo adda baanee miti wal lolleedha yommuu namni kamiyyuu nama miti miilliyyuu keenya walitti bu'aa waan ta'eef namni wal lola araaramuun isaa akkuma jiru inni immoo kanumayyuu sirumayyuu maatti hin fakkaanne akka inni taasaa ture bakka wal lolleerraa miti jechaanii ture isheen immoo isin jaalladha si malee jiraachuu hin danda'u bakka anaaf si adda ba'uu qabnetti kadhachaa jirti akkuma argitanii yommuu ishees jaalalumata akkas godhe malee kadhaas naman kadhatamu naman kadhadhu si jemmaa naman kadhadhu maaliif waaqatu malee kan kadhatamu namni kadhatamu nan jaalladha nan kabaja nama kamiiniyyuu akka kamitti nan jaalladha sinan kabaja si garuu eenyumaan iyyuu tanan hin kadhadhu ammas tanan borus eenyumaan hin kadhadhu jechuun gaa'ellis immoo ta dirqeen miti kennaa waaqaati waaqatu namaaf kennaa yommuu hin dhufa ta'ee hin fudhanna yommuu hin ta'us ta'e immoo rakkoo qabu harrafnee ma jiraanna haadis irra naaqata akkuma argitanis immoo isheenis isinis jechaan ta'e jedhani kanaafiyyuu aga inni sidhaamu maaliif bakka wal lolaniiru kana dura immoo beekamaadha isheen akkuma isheen haasaa turtetti wal jaallatu waan ta'eef maaliif wanta kana araaran hin hiikkatan ani jechuudha
kana booddeedha hojii koo waggaa dheeraa jechuun ergan eebbifamee beekee hojii makoo hojjechaara hojii koos immoo dhabuun barbaadu maaliif bakka hojii koo irratti illee dhiibbaa fidaara wanti kun kana booddee mooni jechuun hojii koof kabajaan qaba hojii dhabees miti kana yeroo isaan nama walis dhaqu boqonnaa dhuma wayii fudhadheen wayii dammoo mangaa wayiidhiin beeyituma dhaqa malee kana booddee immoo bakka wanta kamiifuu taananii utuman taa'ee hojii koo hojjetadhee hojiin kan koo jechuun anaaf kabaju godha hojii jechuun baay'ee hojii koo hojii baay'een jaalladha hojii kan kun an kabajasi baay'een jaalladhasi hojii koos dhabuun barbaadu sababa kanaaf dhimma hojii koos dhabuun barbaadu naafiyyuu sababa saniin kan wal qabatee ani waan kamiyyuu bakka irraanfadhee akkuma uumamnee jechuudha akka nama sirumayyuu waanuma yaaduma sana akka hin qabneetti waan kamiyyuu bakka hojii koo biizii of godhee waan kamiyyuu irraanfachuun barbaada. Egaa kan guutuu dhufaara waan jiru kamiyyuu itti nima kana booddee irraa dhorgu yoo irraa dhorgatee yommuu ta'u ta'e waan ta'u kamiyyuu walumaan ilaalle jechuudha. Guutuun dhufaara aan jiru taasifamu jechuudha. Doktorii bareeddu. Akkami? Jirta. Nagaa. Nagaa foon. Sitti maal deelee irratti reema? Maal godha? Biree adda jaleedha. Jirta? Akkuma. Soba kolfaa jirta marree kolfa. Maal godha ree? Maal taate? Kolfaaniituma ibsachuu wayya miira. Maal taate maal? Yoo si muufachiise. Alagaadha. Na seena dhugaa. Maal dinni? Marfee waraanonni irratti shaakala. Maal jedhan? Laki naguma amteet. Wardiyyaadha. Laki. Isittani maamutas gabbaa akka. Eenyu si muufachiise irra natti himi. Waan hedduu kana dhiyeeffachuu hin danda'u. Laki. Taane sin keessa. Simiti dhugaa. Kannaa maal taate? Nagumaati. Jira dhugaa. Jiruuf jireenyi. Jiruuf jireenyi bareeda. Wanti hunduu. Ara hunduu nagaadha. Seenaan nagaa isheedha. Nagaa isaaniiti maal ta'u? Maal ta'u? Mucaan kan kee alaamanni. Mucaan kiyya burraa qabee ta'eeti? Burraa qabu mucaan kiyya. Wanti guddaan nagaa ta'u. Mucoota itti heerumsiise mucaa kiyyatti cufan ture. Fuuldura ammas miti. Dhaqqabuu dandeessee garuu. Ana waggaa 5 waggaa 10 Gaammoo abbaan manaa akkas ta'uu qabu waan ta'eef. Bakka mucaan kiyya mucaa ishii fuudha. Tokkofaatti mucaa hundaa. Naannoo hundaa. Waaqni yaadii ta'u mucaa qopheessi. Kenna waaqayyo naaf kenni bakka isumaaf jedhiiti. Ani ifatti fira taana. Firummaa hin jabeessina. Kanna. Asitti maana waamtaa doktor biirootti faana waamtaa mucaa sana fidisiin jedhanii. Lakki. Maal silas baratanii manni gosa manni keenya akkoo si baratee hospitaalli keenya. Hojjetaa guutuu naan jedhu amma hojjetaatu natti muufatee na waamuu dhiiste moo maal taate laate dee yaada ture waan baay'ee. Lakki eenyumti itti muufanne isin immoo miti. Sareetu dhukkubsatte ati iyyuu dhuftaa. Ati dhukkubsatte ati iyyuu dhuftaa. Dhukkubsachuu nan dhiisem kana booda bakka amma immoo kana booda jiru mayyuu dhukkubsadhu. Dhukkubni koo guddaa waan ofiidhaa seenaa turanii lamaanuu dhiise. Seenamaaf dhiiste. Fayyaadhaan. Fayyaa ta'e jiraachuudhaaf. Wanti guddaan fayyaa ta'uudha garuu seenaan immoo dhiisni qaba. Dhiisi isa bira darbiitu amma naguma na barbaaddanii sister. Nagumaan si barbaade. Sittani maka waan jiru kamiyyuu silas argaa hartas. Maali akka nama jaalala namatti matu maddi deddeemte. Isuma waanuma akkasiiti. Eenyutti jechuun koo yaa waan kamiyyuu argaa hartaa mire dhimma haayiluutiin kan wal qabate jechuudha. Maaltu ta'e haayiluu wajjin hin xumurre solvi godha sisteeriin nan haasofsiisa dheetti nan ture. Ani sisuman si haasofsiisa dheeni. Maalidha ree sisteer natti mala. Jechuun waan kamiyyuu argiteerta garuu immoo anaaf haayiluun nama waliif uumame mitisi waliifis hin uumamnu kana booddesi kanaafiyyuu haayiluu akkanarraa dhooggitu kanan si waan. Haayiluu? Jechuun bakka ani kana booddee hojii koo arrafee jiraachuu hojjechuu barbaada. Hin beekta hojii koo kabajaa akkamii akkan qabu hojii koo akkam akkan jaalladhu. Kanaafiyyuu immoo isaaf sababa isaaniitiif jedhee hojii koo dhabuun barbaadu. Kanaafiyyuu haayiluun irraa dhoorgi. Ani kana booddee bakka namni jechuun natti fakkaatee ture waan naaf ta'u natti fakkaatee ture. Dhugumaan bakka fuulduras abbaa manaa koo taa'ee yaadaa ture. Garuu wanta ta'u miti kun kanaafiyyuu kanaan akka na deeggartu kan. Yommuu na deeggarte dhimma abdii qaba garuu. Aras hin deeggara. Kanaafiyyuu amma maal sin jedhe inni faa bakka hojii? Inni fa'e bakka hojiillee inni faa bakka hin bilbilasi kanaafiyyuu narraa dhoggi bakka itti meera bakka kana booddee hin ta'u dheeniidha. Maaliif argaarta namni kaleessa ishee dhiisee dhufee borummoo maaliidhaan abdii godhachuu danda'a. Namni kun nan dhiisa dhimaadhaan ofitti abdii horadhee taa'uu danda'a.
Sirumas immoo isheen akka jaallatu wallollee anammoo natti nimni gaafa duraas immoo natti nimni akka jaalallee qabus kana duras qabus natti nimni wantuma kamiyyus maquma ishee natti dhaayeen beeku garuu immoo isheen wallollee malee addan baanii jechaa jirti. Kanaafuu yoo danda'ame isaan lama walitti deebisee ana garuu immoo jireenya kan keessaa bakka akkana biraan geenye itti meera isaa baay'ee bakka hojii dhufaa waardiyoota jeeqaa kanaafiyyuu immoo yoo kan danda'amu ta'e hin dandeessas immoo gorsiiti narraa akka fagaatu godhe. Rakkoon qabu anatu waan akkasii keessa si galche dhiifamash. Lakkee uumaa wantuma keessa na galchitee hin qabdu anis natti fakkaatee itti galee garuu immoo waan ta'u miti isuma dhugaa. Na sirreessa. Amma buna bareeda isaa si haala. Toleesh.